Obboleettiin keenya wa'ee dhugaatii, wa'ee araqii dhuguu isheen hin uumne. Nan dhuga, araqiin dhugaa, araqii dhuguun jaalladhaa jechaa turte. Meerre ma eessarti obboleettiin keenya amma wa'ee araqii dhuguu harki ishee cabee maal maalti? Meerre eessa jirta? Abbaan kee dhugaa? Qeesiidha garuu maal ta'a? Hin dhugaa? Hin dhuga laalaa. Intalli kun yookaan dubartiin kun amala abbaa ishee irraa ishee ergoote hin dhaalte. Hin goyyoominaa. Hattuu yoo namni hattuuni mucaansaas hattuudha. Kana jechuun amala maatii irraa dhaala. Ijoolleen amala maatii isaanii irraa dhaalanii guddatu. Amala maatii isaanii irraa dhaalanii guddatu. Amalli maatii keessatti calaqqisu ijoollee isaanii wajjin guddata. Kanaaf nuunis ijoollee Waaqayyooti. Amala Waaqayyoo hirmaanneerra. Amala Waaqayyoo hirmaanneerra yeroon isiniin jedhu, maqaan Waaqayyoo amala Waaqayyoo wajjiniin adeema. Maqaan Waaqayyoo amala Waaqayyoo wajjin deema. Kanaaf iddoo kanatti maal argina isinitti fakkaata? Sabni Israa'el biyya Gibxii gaafa ba'an Galaana Diimaa hin ce'an. Galaana Diimaa ce'uu jechuun እንዲሁ በሰው እይታ ወይም ደግሞ በሰዎች አእምሮ የሚገመት ነገር አይደለም። Waan sammuu namaan tilmaamamu miti. Amma nuun amma yeroo as keessa teenyee Galaana Diimaa hirame jennu salphaa goonee ilaalla. Galaanni Diimaa gaaf amma mootummaan Itoophiyaa waggaa 10 har'aa wa'ee hidha laga Abbayyaa haasaa ture. Karoora waggaa 5 baasee laga Abbayyaa hiinaa, kana booddee Itoophiyaa keessaa ibsaan hin badu jedhamee yeroo dheeraa ergi irratti haasa'ame booddee waggaa 5f karoora qabamee hin dandeenye waggaa 10 ga'aa jira. Wa'een hidha laga Abbayyaa. Hidhi laga Abbayyaa kun meeshaa gurguddaa biyya Chaayinaaf biyya Awurooppaa keessa biyya Ameerikaa dhufuudhaan meeshaa gurguddaa amma nan jedhan birrii biliyoona 80 aga biliyoona 100 fixa jedhamee tilmaamama. Galaanni Diimaan akkas miti, galgala tokkotti hiramee bule. Kun amala Waaqayyooti. Amalli Waaqayyoo daqiiqaa tokkotti wanta jireenya namaarra jiru balleessu. Nagaa. Nama cina keessan dura harkaan qaba. Amalli Waaqayyoo jedhaani. Amalli Waaqayyoo jedhaa. Wanta sirra jiru daqiiqaa muraasa gidduutti hira. Amalli Waaqayyoo daqiiqaa muraasa gidduutti isa si caalee jiru gad deebisa. Eenyu namni fudhatu? Maqaa Yesuusiin sii ta'eera. Na dhaggeeffadhaa. Waaqayyo fayyisaa. Waaqayyo maali? Fayyisaa. Waaqayyo fayyisaa waan ta'eef ana mala Waaqayyo waan ani hirmaadheef gaafa namootaaf kadhadhu ሌላ process ውስጥ አልገባም ነኝ። Maaltu na keessa jira? Amala Waaqayyo. Amalli Waaqayyo na keessa waan jiruuf ganaa mataa kaasee amma miillaatti susukkoomuu hin dhaqban. Inni amanta yoo ta'e ganama kana kaatee adeema. Ilaa Gooftaa warra ameen jedhaniif godhi ati. Iyya, ka'een adeema jedhaani. Dubbadha, ani ka'een darba jedha. Humna dhiiga Yesuusiin amma ganamni kun yerootti ganamni Galaana Diimaa kan ta'e. ይኸውላችሁ ani Galaana Diimaa galaana ኤርትራስን jechaan jiru። ያ ቀይ ባህር አይደለም ያልኩ ያለው፣ ከፊታችሁ የቀይ ባህር fuula keessan dura galaana Eertiraa ta'ee kan si rakkise, ta'ee kan si rakkise, gaara ta'ee taa'ee kan si rakkise amma ganama kana hin irra. Na iyyaa, hirameera na duraa jedha. Jedha, hirameera na duraa jedha. Kanaaf Waaqayyo Galaana Diimaa hin dubbate, sagalee isaatiin maal godhe? እግዚአብሔር በቃሉ ነው የከፈለው። Sagalee isaatiin irre malee Waaqayyo ulee miti. Museedhaan Waaqayyo ulee irra diriirsi itti dubbadhu. Ittiin jedhe malee ulee maal godhu diriirsi. Ulee sanarra maaltu jira? Sagalee Waaqayyootu jira. የእግዚአብሔር ቃል። ሃሌሉያ። Namni tokko ganama kana sagalee Waaqayyoon hiikkatee ba'a. ትፈታለህ። Nama cina keessan jiru harkaan qaba hin hiikamta jedha። ይኸውላችሁ የእግዚአብሔር ቃል ማለት አሁን የተናገርኩት ቃል ነው። የእግዚአብሔር ቃል ማለት amma anamma Waaqa kan biraa gadi fidee isinitti agarsiisu። እኔ የሰበኩ ያለው አሁን ሌላ ክርስቶስ አይደለም፣ የተለየ ክርስቶስ አይደለም። አሁን የተናገርኩ ያለው የእግዚአብሔር ቃል ራሱ ክርስቶስ። ስለዚህ ዛሬ ትለወጣለህ። Namni nan jijjiirama jedhee dhufu jijjiiramee ma ba'a. Namni nan hiikama jedhee dhufe nan hiikamee ma ba'a. Namni nan fayya jedhee ma yaadee dhufe hiikamee ma ba'a. Humna dhiiga Yesuusiin ganama kana sirratti ta'eera. Iyya narratti ta'eera jedha. Jedha narratti ta'eera jedha. Museedhaan Waaqayyoo laala dhaggeeffadhaa. Waaqayyo Museedhaan ka'i ceesis ittiin jedhe malee galaanni diimaan si dura jira ittiin hin jedhe። ምክንያቱም yeroo adeemtu Waaqayyo gaafa waa sitti dubbatu wanta gidduu kana jiru hin dubbatu። Museen fa'a ce'uudhaaf ka'an garuu galaanni diimaan humna isaanii gararraa hin danda'amu በፍጹም አይቻልም። Tasayyuu hin yaadamu, ce'uun hin yaadamu, darbuun hin yaadamu። Waaqayyo እግዚአብሔር በሰልፍ ይታወቃል። Waaqayyo lolaan hin beekama። Hin lola Waaqayyo. Mee Waaqayyo lolaan beekamaadha jedha. Waaqayyo maalidha? Waaqayyo goota. Gootaaf jagni tokko miti. Gootaaf jagni tokko miti baay'isoo gahu. Waaqayyo goota beekamaadha. Waaqayyo goota. Goota jechuun la goota jechuun kan lolu duwwaa miti. Kan lolu duwwaa miti. Not only fighter. Kan lolu duwwaa miti. Goota jechi jedhu jechi goota jedhu jaalala of keessaa qaba. አገሩን የሚወድ biyya isaa kan jaallatu saba isaa kan jaallatu dhalootaaf kan dhaabatu jechuudha. Goota jechuudha. Isinii galee jaalala jagni garuu jaalala of keessaa hin qabu. Ajjeesuu duwwaadha. Jagni ajjeesuu duwwaadha. Gootni garuu jaalala biyyaa of keessaa qaba. Yaa jagni of kan jaallatu ajjeesee irra dhaabbatee fokkoru. Gootni garuu of dabarsee biyyaaf kan dhaabatu namootaaf kan dhaabbatu ለአገር የሚቆም ለህዝቡ የሚቆም ማለት ነው። Kanaaf Waaqayyo goota beekamaa maqaan isaa Ameen jedhu ህዝቡ እሺ ስሙ goota beekamaa ምን አይነት ህዝብ ነው? በእናትህ አሜን jettanii isinii iyyaana dukka Waaqayyo goota beekamaadha jedha. Sittan himu Waaqayyo goota moo goota miti? Atis goota. Nama tokkitti tokko ta'een jedhiya. Waaqayyo goota moo goota miti? Atis goota. Haleluuyaa. Atis goota yeroon siin jedhu. Waaqayyo goota. Yesuus Kiristoos goota. Jagni ofirraa loluudhaan dhaqee lola malee namaaf loluuf min irra caala. Isinii galee gootni garuu namaaf dhaabbata. Namaaf falma. Biyyaaf dhaabbata. Biyyaaf falma. Maqaa Yesuusis irratti hafuura kisa. Nama cina keessan jiru kan qabaa bayiidhaan jedhaani. ውጣና ውረስ ተባባሉ። Nama cina keessan jiru harkaan qabaa nagaan sii ta'eera jedhaan. Haleluuyaa. Jechi barbaade isa kanaaf Waaqayyo goota beekamaadha. Ameen ameen. Mee Waaqayyo goota beekamaadha jedha. Kanaaf goota beekamaa jechuun goota jechuun anatu dhaqaa naqinaa. Yesuus Kiristoos anatu dhaqaa naqinaa jedha. Yes gara fannoo. Anatu deema. Hin naqinaa. Anatu isinii lola. Dhaqanii lolatinaa. Gaafa sana booddee gaafan isinii dhalchiisu. Baay'isawee nuyi goota kan ta'an ergi Yesuus du'ee du'aa ka'eeti. Haleluuyaa. Argitaniitu yoo ta'e Phexros utuu Yesuus du'ee du'aa hin ka'in fuula dura dabeessa ture. Yesuus Kiristoos akkuma du'ee du'aa ka'e onnee Phexrostu geddarame. Onnee waan biraa miti. Waaqayyo goota beekamaadha. Maqaan isaas Waaqayyoodha. Galaanaan hare. Warra Fariyooniin galaanaan hare. Warra Gibxiin galaanaan hare. Hin awwaale. Hin awwaale. Hin mormeef jechuudha. Hin mormeef saba sanaaf. Saba sanaaf hin lole jechuudha. Maqaa Yesuusii Waaqayyo sii lolan jedhe. Iyya Waaqayyo naa loleera jedha. Dubbadhaa Waaqayyo naaf loleera jedha. Eenyuuf? Maqaa Yesuusiin sii loleera. Waaqayyo waa'ee keef lola jalqabeera. Lola jalqabeera. Iyya lolli jalqabameera jedha. Sittan hima har'aan kaaftee qabamtu ati. እኔ ሰብሮ የሚወጣ ሰው አያለሁ። አልሰማችሁኝም? Nan dhageenye nama cabsee ba'uun argaa jira. Eebbi kee qabamee ture har'a gadhiifama. ዛሬ ይለቀቃል። የተያዘ በረከታችሁ በሰው እጅ የተያዘ በሰዎች እጅ የተያዘ ዛሬ ይለቀቃል። አስለቃለሁ ዛሬ ያን ዘንዶ አስተፋለሁ ዛሬ። የላችሁ እኔ እውነቱን ነግራችኋለሁ። የዘንዶ ወገብ ይወጋል፣ ይቆረጣል። Hin murama jedhaaka. Hin murama jedhaaka. Maqaa Yesuusiin muree. In amantuu maqaa kanatti dhukkuba keessan isinirraa kaasa. Gadda isinirraa kaasa. Amma asirratti hin dubbadha. Waaqayyo milkaa'insa addaa asirratti lafaadha. Ameen ameen. Harki namaa eebba kee kan qabe gadan dhiisisa. Harki namaa mana kee kan qabe gadan dhiisisa. Ajaja! Ekkaninaa dhiifameera jedhaaka. የሁላችሁ ከበሽታ ጋር dhukkubaa wajjin walii wal'aansoo hin qabdu ati. Wal'aansoo waliin qabdu. Mee ani dhukkubaa wajjin jedha. Wal'aansoo waliin qabu jedha. Jedha dhukkubaa wajjin wal'aansoo waliin qabu. Ani kassaru jedha. Kisaaraa keessan galu ani jedha. Maqaa Yesuusiin hojjettee eebbi kee harka namaatti kan qabame gadhiisiseera. Hojjettee eebbi kee mana namaa keessatti kan qabame ajajeera. Gadhiifameera. Nama dafqee maalan erga beektu nama dafqee anamma gara kadhannaatti seenaan jira. Nama dafqee hojjetee eebbisa harka namaatti nyaatameen argaa jira. Yesuus Kiristoos ajajatti baaseera naan jira. Na dhaggeeffadhu. Namni fiigicha fiigdu jirta atleet ነገር atleet ነገር ካለ atleet Waaqayyo bara dheeraa kanatti kassarte amma deebiseera. Ameen. Maasakaa Piraatiyaa. Akkas naan jedhe abbaan koo yeroo lama dafqitee dafqi kee harka namaan qabame jedhe Waaqayyo. Maalan arga beektaa doolaarii 12,000 maaliidha? Chaayinaatti fiigee ture gannaan dhiifamne waggaa tokko ta'eera. Kuma meeqa? 12,000. Somebody, amen. Na dhaggeeffadhu. Waaqayyo abbaan kun waaqaaf lafa kana tolchee amma utuuta asiin ba'in bor sa'atii akkasii sii bilbilama jedhe Waaqayyo. Iyya mee jedhi ka. Mee gallinaa dhiifameera jedhe. Gannaa dhiifameera. Na dhaggeeffadhu. Akka asii deebiteen waan dhageessu qabdaa. Kana duwwaa immoo miti Waaqayyo natti meera. Yesuus Kiristoos natti meera. Wa'ee keetiif an lola jalqabeera jedhe. Ammas ji'a 3 booddee dorgommii wayii dorgomta achumaan injifattee baata. Ameen. Ameen. Yootti dorgommii qabdaa? Dorgommii amma dhiyootti dhufee fuuldurattis garuu hin jira. Waaqayyo akkas naan jedhe balbala haaraa sitti baneera jedhe. Ameen. Ayyaantu beektaa? Ee ana. Haa? Ana. Ayyaantu. Nagaa guddaan sii ta'eera. Ameen. Waaqayyo amma balbala haaraaf ajaa'ibsiisaa sitti baneera. Ameen. Si duwwaa miti namoota baay'eedhaaf eebba fuutee deemtaati. Ameen. Gaa'ila qabdaa? Ee. Laassakaa siisaa hin beektaa? Ee. Haa? Ee. Waan mana wayii wajji wal qabatu maalidha? Mana wayii hin gurgurra jennee turre. Hin gaafatu garuu Bitan. Bituuf ta'anii dhiisu. Ani hin beeku, dhimma manaa sanaa wajjin kan wal qabatu Birqee nama jedhamtuun argaa. Maqaa caalu maqaa Yesuus Kiristoosiin balbala haaraa sitti baneera. Sitti baneera. Sitti baneera. Waaqayyo akkasinaan jedhe, waan ati bara dheeraatti dadhabde, yeroo dheeraatti dadhabde, amma sa'aatii kanaa jalqabee harka kee buuseera. Kana booddee Waaqayyo namoota baay'eetu wa'ee keef ajaa'ibsiifata. Dhaloonni wa'ee keef hin ajaa'ibsiifatu ni Waaqayyo. Biyya kana keessa fiigduu beekamtuun dinqifatamtuun waggaa 3 as si jedhe Waaqayyo. Bor immoo gadhiifameera dubbichi. Bor yeroo akkasii waa ani hin beeku, baajetatti yaaddee hin beekne gadhiifamu. Ani Waaqayyo na keessa jira, dubbadheera, sirratti ta'eera. Taa'i, Waaqayyo na irratti hojjeteera jedha. Deebii taa'i jedha, Waaqayyo na irratti hojjeteera jedha. Waaqayyo goota beekamaadha jedha. Maqaan isaas Waaqayyoodha jedha. Jedha, Waaqayyo goota beekamaadha jedha. Maqaan isaas Waaqayyoodha jedha. Balbala haaraa isinitti baneera. Iyya, natti banameera jedha. Nagaan naa ta'eera jedhaani. La utuu qasiin bahin Waaqayyo sirratti hojii jalqabe. Amanaan jirtan na duukaa. Ilaa, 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 sirratti ta'eera. Wanti harka namaa sirratti xaxame diigameera. Wanti jecha namaa sirratti xaxame diigameera. አፈረስኩ በጌታ በኢየሱስ ስም። Dhaggeeffadhu. Namni maqaan kee Milkoo or Milkoo Milkoo. Na dhaggeeffadhu. Leessa. Eessaa dhufte? Ha? Libanduu Cuqqaalaa. Waaqayyo akkasinaan jedhe. Amma sa'atii kanaa jalqabee bara dheeraa kan sirratti hojjetu hundumaa diigeera naan. Na dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu. Na ilaali. Qubee M jedhuun arga qaama kee irratti maayini? Niqisaatan qaba asirra. Maaliif? Niqisaata M'dhaan barreeffame. Mee? Iyesuus yaadina. Iyya buqqisaa, ameen jedhaaka. Waaqayyo du'aaf humna du'aa sa'atii kanaa jalqabee sirraa galagalcheera. Ani hin beeku, gaaddidduu du'aa jalattan si arga. Yesuus Kiristoos gaaddidduu du'aa sirraa calaaseera. Ati namoota baay'eedhaaf eebbanaan jedhe Waaqa. Akka ati duutuuf waggaa 2 fuula dura wantoonni sirratti xaxaman turanii. Waggaa 2 fuula dura wantoonni sirratti xaxaman tureera. Yesuus Kiristoos isa sirratti xaxame kana ani cabseera. Du'aaf humna du'aa gidduu sii galeera ni Waaqa. Na ilaal, ashannaa fi beektaa? Eeyyeen, goddanyaa kiyya. Waaqayyo natti meera, yeroon kun siif yeroo keete. Ameen. Wallaansoo guddaa ishin dubbadhu sakaa. Yesuus Kiristoos namoota baay'eef nagaa kenneera. Iyya, anaaf nagaan ta'eera jedha. Anatti balballi banameera jedha. Obboleettii koo, Waaqayyo boojuu waggaa 2n sii deebisaa jedha. Ameen. Boojuu waggaa 2 siifan deebisa. Ameen. Karaatti yaaddeen beenneen si eebbisa. Ameen. Har'a eebba guddaa sirratti lafaan dheera. Ameen. Fixeera. Ameen. Iyya, naa ta'eera jedha akka. Ameen. Naa ta'eera. Haleluuyaa. Mee iyya, naa ta'eera waa jedha. Maqaa Yesuusiin sirratti ta'eera. Wanti sii ta'u jira, kottu deebii dhugaa ba'i. Eshi. Sii ta'eera, taa'i. Iyya, naa ta'eera jedha. Ani fudhadheera jedha. Humna dhiiga Yesuusiin balbala haaraa sitti baneera. jirtan. Iyya natti banameera jedha. Har'a akka tashii galtuun balbala haaraa sitti baname. Balballi haaraa sitti banameera giiftii. Isheen kootii diimaa uffatu balbala haaraa sitti bana akka tashii galtee jedhe Waaqayyo. Akka tashii galtee eessaan dhufe? Finfinneerra. Akka tashii galteen balbala haaraa sitti banama. Ameen. Mee iyyi natti banameera jedhe. Natti banameera. An maalan arga beektaa? Girooserii wajjin kan wal qabatu maayini? Sirriidha giroosariin qaba. Eeyo Ani. Masarata eenyu? Ana. Brasikaya. Eenyu kusiamee jarika? Waaqni anamma yaa'ullachu anamma arguuttan jira. Namoonni baay'een utuu isaan deliver ta'aniin argaa jira. Maqaama Yesuusiin isinii ta'eera. Na dhaggeeffadhu maakaasoopiraatiyaa. Manatti jiraattu qorqorroodhaan axxaramee kan jiru kee jiraatte beektaa? Sirriidha keessan jira qorqorroo keessa eeyyee. Amma serviisii wayii bukkee jira. Jira. Mana keetti gaafan galu soofaan argaa. Sirriidha. Soofaa buburreen argaa. Sirriidha. Soofaa buburree duwwaa min waanbariin argaa. Sirriidha. Waanbarii hirkoo mukarraa hojjetameen argaa. 1, 2, 3, 4 argaa. Eeyyee. Akkasumaan jedhe Waaqa mana kee keessa laasikaa piraashikaa yaaboo sebenta. Waaqayyo akkasumaan jedhe bara dheeraa kan sirratti xaxame ani diigeera jedhe. Mana kee gaafa galanii xiqqoo ergi mana kee keessa achi ol lixxee booddee xiqqoo utuu akkasiin galin firiijii dhaabbatuun argaa. Sirriidha. Dhugaadha. Eeyyee. Akkas balbala dura yookaan immoo ulaa dura akkas dhaabbatuun argaa. Eeyyee. Maggarrajaa wayii hidhamee jiruun argaa. Sirrii. Qixa manyitaa keessanitti. Eeyyee. Ha? Eeyyee. Ilmi Waaqayyo Yesuus Kiristoos mana kee jireenya kee bilisa baasa. Iyya ameen jedhaa kaa. Iyyi nagaan naa ta'eera jedhu. Nagaan naa ta'eera. Rakkinaaf lola guddaan arga mana kee irratti. Sirriidha. Abbaa manaa kee wajjin kan ol qabatu rakkinaaf lola guddaan arga. Sirriidha. Inni gooftaatti baay'een jabaatu. Eeyyee. Gooftaatti baay'een jabaatu. Gooftaatti baay'ee cimaa miti. Sirrii. Iddoo inni jiru dhaqu. Eeyyee. Eessa jira nama? Finfinnee jira. Finfinnee jira. Eeyyee. Adaqu. Eeyyee. Brasikaya. Yesuus yaadinaan. Ameen. Akkati asii galteen simboo haaraa Waaqayyo sirratti lafaan. Innis eessa dhaqxee dhufte atarraa eessa ibidda wayii sirra jira siin jedhaan gaafatu. Ameen. Ibidda wayii sirra jira. Ameen. Eessa dhaqxee dhuftee siin jedha. Waaqayyo akkasinaan jedhe balbala haaraa sitti baneera. Rattammaa Abbaa manaa kooti. abbaa manaa keetii. Eeyyee. Sheekasoomaa yaasii kafiyaasa. Iyyaa guddisaa ameen jedhaa ta'a. Bara kee guutuu kanatti itti jooraa turte, kanatti itti dadhabaa turte, amma sirraa fuudhee lafa kaa'ee namoota baay'eef haadha namoota baay'een si godhane Waaqa. Haadha namoota baay'ee tati siin jedha. Ameen. Iyyaa guddisaa ameen jedhaa ta'a. Ameen. Brasikaya Roseventa Jola Sikaya. Humna dhiiga Yesuusiin sii ta'eera. Ameen. Waaqayyo har'aa kaasee balbala haaraa sii baneera. Ameen. Waan bara dheeraa sirratti hojjetame namoota sirratti hojjechaa turan mana kee keessa hojjetanii maqaa kee fudhanii mana xanqaa itti geessan hundumaa Waaqayyo hojii isaanii bishaan godheera nama. Ameen. Taa'i gadi. Iyya anaaf ta'eera jedha. Mana koo irratti hojiin dhufeera jedha. An arguuttan jira Yesuus Kiristoos namoota baay'ee utuu bilisa baasu. Eenyu jettan? Eenyu bilisa barbaada? Maqaa Yesuusiin siif haa ta'u. Siif haa ta'u. Mee iyya anaaf ta'eera jedha. Balballi natti banameera jedha. Amma sa'aatii kanaa jalqabee jireenyi dide kana booddee socho'uu jalqaba. Daldalli dide socho'uu jalqaba. I prophesy upon your life in the mighty Jesus' name.